Championa Athleticsi Addunyaa 19ffaarratti atleetota 2000 fi 100 ol biyyoota 200 irraa babbahan kan hirmaachisee ture kaleessa xumurasaa argateera. Championaa kanaan Itoophiyaan atleetota 34 fiigicha maaraatoonii meetira 10,000, meetira 5,000, meetira 3,000 gufachiisaa, meetira 1,500 dhiiraa fi dubaraan akkasumas meetira 800 dubartootaan walumaa galatti dorgommii 6 ture kan hirmaatte. Haalli qilleensaa Budapest ho'aa ta'uusaatiin atleetonni keessumaa Itoophiyaa irraa shaampiyoonaa kanarratti hirmaatan ga'umsa gaarii irraa otoo jiranii qabxii argachuuf malan dhabaniiru. Keessumaa dorgommiilee guyyaa xumuraa irratti dorgomaman maaraatoonii dhiiraa dabalatee fiigicha meetira 5,000 kan dhiiraa fi fiigicha gufachiisaa meetira 3,000 dubartoota irraan biyyattiin qabxii argachuuf maltuu dhabdeetti. Guyyaa xumuraa irratti dorgommii jalqabaa kan ture fiigichi maaraatoonii dhiirotaa hanga kiiloomeetira 30 atleetonni Itoophiyaa gurmuun hojiin hojjetan baay'ee jajjabeessaa ture. Garuu Li'ul Gabrasillaasee qofti atleetii Ugaandaa wajjin hanga dhumaatti turus qabxiin eegamee dhufuu hin dandeenye. Li'ul Gabrasillaasee sadaffaa yagguu bahu Milkeessaa Mangashaa Jaafaa akkasumas Tsaggaayee Gitaachoo 14ffaa ta'uudhaan xumuran. Shaampiyoonaa Atileetiksii Addunyaa 18ffaa irratti biyya isaa Itoophiyaaf kan warqee argamsiise atleet Taammiraat Tolaa Baranas eegamus dhukkuba sammuudateen dorgommii dhumaa irratti addaan kutuuf dirqameera. Dhukkuba sammuudatee ilaalchisuun yaada sagalee Ameerikaatiif kenneen. Anan naqunname kaleessa garaachi kiyya gara galagala halkaniirra rakkoo horate baay'een dhukkubee ture. Garaachi na dhukkubnaan halkan keessa sa'aatiin taane ta'e nyaatananii nyaadhe ashaboon itti baay'ate na fakkaate sarraa ka'uu hin didu baay'ee halkan na cinqaa bule. Akkasuma barii qoricha naa kennameen doktora federeeshinii irraa naa kennaniin xiqqoo natti furee akkasumatti dorgommicha seenee kiiloomeetira hanga 20 gaarii ture. 20n booda garuu garaachichi lammata natti ka'e. Garaachichi kun hoggaa natti ka'u baay'ee na afuufama. Na deebisisuu hin danda'u. Bishaan illee wanitti gadi dhuge natti dabala malee narraa hin hir'anne. Haala saniin akkanitti deemu na dhoowwe jechuudha. Ta'u iyyuu garuu cakkaneetuma faana amma kiiloomeetira 31 oliin turre. Sadi taanis walitti taphnu cakkanaasuma deemaa ture. Ammoo dabalaa deemu garuu deemicha na dhoowwaa ture. Dhumarra ga'ee naannoo 35 akkas 33 immoo 35 humnaa ol natti taananumaan duwwaatti hafe. Yoo naaf illee naa qannasuu hin dandeenye. Yoo qannase illee yeroo dhafe akka waan na dhiise fakkaate innasuma daqiiqaa 2-3 keessatti natti deebi'a waan ta'eef fiiguu na dhoowwee jira jechuudha garaachi kun. Haala kanaan amma kiiloomeetira 37 yaale garuu ta'uu dide. Akkasittan keessaa kutee ba'e jechuudha. Dorgommiin meetira 5,000 dhiirota gidduutti dorgommeen atleetonni Itoophiyaa irraa hirmaatan keessumaa Barahuu Aragaawwii hojii gurmuu baay'ee cimaa ta'een hiriyoota isaa Yoomii fi Hagoos Gabrahiwoot gargaaruus gareen Itoophiyaa hin milkoofne. Atleetiin lammii Noorweey Yaaqoob Egebisten daqiiqaa 13 fi sekendii 11 fi maayikiroo sekendii 30 yogguu injifatu. Atleetiin lammii Ispeen Mahammad Kaatir 2ffaa, atleetiin Keeniyaa Yaakob Kiroop 3ffaa ta'uun xumuraniiru. Atleetonni Itoophiyaa Yoomiif Qajeelchaa 5ffaa, Hagas Gabrahiwoot 6ffaa akkasumas hojii gurmuutiin gargaarsa jabaa gochaa kan ture Barihuu Aragaawwii 8ffaa ta'uun xumuraniiru. Biyya Itoophiyaa fi dorgommii xumuraa kan ture fiigichi gufachiisaa meetira 3,000 dubartootaa atileetota jajjaboo kan akka Simboo Alamaayyoo, Zarfee Wandimmaagenyii fi Loomii Mul'ataa of keessaa hammatus qabxii argame Zarfeedhaan qofa ture. Zarfeenis 4ffaa bahuun dippiloomaa yogguu argattu Loomii fi Simboon 12ffaa fi 13ffaa bahaniiru. Gama biraatiin shaampiyoona atileetiksii cinaatti konferensiiwwan garaagaraa kan gaggeeffaman yoo ta'u konferensiin dubartootaa aangeessuu jedhu xiyyeeffannoo argateera. Pirezidaantiin atileetiksii Itoophiyaa taantuu koomishinaraa Daraartuu Tulluu kaayyoo fi barbaachisummaa konferensichaa akka nutti ibsu. Baay'ee gaarii dhagaa amma garaagarama konferensii keenyarraa kaanee achi seennee immoo baay'ee gaarii ture. Dubartoonni akkamitti kana caalaa
gara sport dhufuu danda'u gara gansaafi akkamitti dhufuu danda'u atileetonni immoo akkamitti immoo gara ispoortii maal hoo qarqaaraman maal akka godhaman homaa ta'an dandeettii isaanii konfidensii isaanii waan hundaa waan jedhamne cimsu kan jedhamudha baay'ee gaarii ture kun immoo asirratti ka'uunsaa dubartoonni warreen keessattis akkasumas immoo federeeshinoota addunyaa irra jiran keessattis shantam akka ta'an murtaa'e irraa kan amma qaata murtaa'e amma baraan hundumtuu biyya hundumtuu walirra teessis dabalate inni guutee jira biraa iyyuu darbeera kun immoo nama gammachiisu kanaafu dubartoonni gara hoogganaatti dhufuun gara ispoortiitti ispoortii gaggeessu dhufuun isaanii baay'ee waan gaariidha waan nama cimsu waan nama kaasusi akkasumas immoo ijoolleen irraa calqabee amma warra gurguddaatitti dubartoota akka hoogganaatti dhuftu waan hin qarqaara hin harkisa waan gaarii ture jechuudha waan ajandaa gaariitti ka'e jechuudha. Gareen atileetiksii Itoophiyaa warqee 2 meetii 4 fi nahaasa 3 Afrikaa irraa Keeniyaatti aanee 2ffaa addunyaa irraa immoo 8ffaa ta'uun xumureera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif qindaa'eef eebbisaa Nagasaa Stockholm, Sweden. Che